ስቆሽሽ ሚያጠራኝ ጎድሏል ብሎ ማይተው እዝነቱን ከማደል ዳይም አይሰስተው። Nama 4000tu asirra jira. Sa'aatiin deemu wajjin namni 4000 kun seenee dhufa. Nama haarawa. Nama akka reefu taa'ee nuraan nama reefu haarawa seenaa jirudha. Sagantaan har'a irra jirru, warri reefu seenaa jirtan, waa'ee eebba nashiidaa yookiin manzuumaa obboleessa keenya Ustaaz Ibrahim Xaahir irra jirra. Asirratti seenaa gurguddaan dalagamaa jira. Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaallee dhufu kararra jiran yoo Rabbi fedhe. Insha Allah achi siqanii Ustaaz Raayyaan numa dhufanii nafanii idni Rabbiiti. Isaan illee ofirra eegaa. Ustaaz Farhaanitti isin dabarsina madarakiin ka isaaniiti. Wabillahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Jazakumullah. Galatooma, ulfaadha. Waan baay'ee jettaniittu. Akkuma Ali ibn Abi Talib jedhe, yaa Rabbi, akka jarri jedhanii fi bakka jarri jedhanii hin jirru, akka jarri jedhanii bakka jarri jedhan nu geessiseedhani. Inshallah akkuma isin jettan Rabbi nuuf haa kennu bakka sana. Egaa inshallahu ta'ala akkuma beekamu garee warra shahadaa nuun jedhani. Amma karaa kanaan isin cabsuuf deemna. Garee warra shahadaa nuun jedhani. Ani kan hin beeku nu bichaa miti, garee warra shahadaa hundi keenya hoo kalimatu laa ilaaha illallah shahadaa irratti warra hidhame waan taaneef power an qabu uummata laa ilaaha illallaati. Garee shahadaati hundi keessanuu, warra garee shahadaa jedhamtan hundi keessan, warri kalimatu laa ilaaha illallah. Namoonni egaa daqiiqaa meeqa akkanaa kennan hin beeku. Hundi keessanuu warra garee shahadaati. Nama mujrimaaf kaafiroo ta'e malee. As keessa mujrimaaf kaafirri hin jiru. Hundi keessan garee shahadatu laa ilaaha illallaati. Garee shahadaa laa ilaaha illallah har'a meeqaan akka ba'u ani bakka jara buqqeen dhufee Farhaan qofa miti. Garee shahadatu laa ilaaha illallah eessaan nu geessu nama ol naa qototuun dadhabinaa, isin naafaxxana, warri mooditaraa insha Allahu ta'ala itti naaf fufaa jechuudha. Jazaakumullahu khairan. Inshallah. Inshallah. Meeqarraa jammaru, ustaaza? Amma kallattiidhaan jechuudha, sagantaa Ustaaz Farhaaniif deebifnee jirra. Waan tokko wayiin jechuu barbaade jedhe. አሲያ እህታችን፣ በጣም የምናከብርሽ እህታችን፣ እንዳይደክምሽ አንዳንዴ ቪዲዮም እየዘጋሽ ሻይ ቡና እያልሽ አየር እየወሰድሽ፣ ማሻአላህ ወላሂ ብዙ ቦታዎች ላይ አሲያ፣ እኔ እዚህ ጋር እንትን ለማለት ነው። እናንተ ወንዶች ናችሁ ኡስታዞቻችን፣ በጣም እንወዳችኋለን፣ እናከብራችኋለን። እሷ ደግሞ ያው ሴትም ስለሆነች የልጅም እናት ነች። ድንገት እኛ ከብደናት እንትን እንዳትል ብዬ ነው። Nan baha Muhammad የኔ ወንድም፣ jazakallahu ta'ala khair. Arran manan seene alattiin isin wajjin kaayetiin isin wajjin gattaayetiin arra manan seene dalagaas xiqqishoon nan qaba. Jazakumullahu ta'ala khair. Bahuuttiin fedha, dadhabeetis jira, rafuttiin fedha። ፊቷን እያየሁኝ ነበር፣ ለዛ ነው። Laakiin እንዳላቋርጣችሁ ብዬ ነው። Isin hasawutti jirtanii, du'aa irra jirtanii, amiinis jedhuttiin jira. Jazakumullahu ta'ala khair. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nashiidaa isaa obboleessa keenya Imraan Xaahir, Rabbi subhaanahu wa ta'ala si haa jaaladhu. Yoo Rabbii jaaladhe khabiraan rakkoon hin jiru. Rabbi subhaanahu wa ta'ala si haa jaaladhu. As keessa ka jirtanii maallaqa keessaniis kennitanii, Rabbi subhaanahu wa ta'ala haajaa keessanii si haa baasu. Subhaanahu wa ta'ala jannata firdaus irra walii isinis as keessa ka jirtanii walii achiin feena miti, Rabbi subhaanahu wa ta'ala bira subhaanahu wa ta'ala jannata firdaus al-a'laa Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa kennu. Okay, jazakum Allahu ta'ala khair. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hundumaa as keessa ka jirtanii maallaqas ka kennitanii, za'aa keetanis ka kennitanii, Rabbi subhaanahu wa ta'ala si haa qabalu. Jazakum Allahu ta'ala khair. Kabajaan qabaa as keessa ka jirtanii hayyee. በጣም ነው። Thank you አሲያ፣ thank you አሲያ። ኡስታዝ ፈርሃን። ወሰላሙ አለይኩም። ጀዛከላህ አሲያ፣ በጣም እናከብርሻለን። ሹክራን። አይ ጀዛኩም ተዓላ። ኢንሻአላህ። ወአለይኩም ሰላም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። አሁን ቀጥታ ወደ ነሺዳው፣ ነሺዳ ና filadha ኢንሻአላህ፣ ነሺዳ ና filanne ነሺዳ ና Okay. Okay. Gurraacha waan hin ta'eef an Bilaaliin hajima adii jalqabatti isatu faarse. Ani gurraacha, ammallee garee shahaadaa laa ilaaha illallaati. Ani naa malti jedheen gama kootiin wanni ahadun ahadiin narraa akka hin fudhanne naa kennaa. Egaa maal akka jettan hin beeku. Egaa tiimiin asirra jirtan kuni Ustaaz Daalachaa nus gurraachuma. Loogiitaa jedhama Ustaaz Farhaan, Loogiitaa jedhama. Ustaaz Ibsaanis kunoo yaalanii hin dandeenye. Ibn rikardii kan qabee jiru isaanii. Maal jette koreenii maaneejmentii isa ammaa fi maal jettani, Ustaaz? Akkuma sila Imraan jedhe, hundi keenya iyyuu kan nuti irra jirru ahadun ahadirra. Kanaafuu mata dureelee achi keessa jiranu, namni mata duree garaagaraa eebbifamus, mata dureen waliigala albamni eebbifamu ahadun ahad waan ta'eef, ahadun ahad kan hunda keessaniiti. Akkasii insha Allah kan biraa mata dureen isinii filatamaa jira. Yaa Rahmaan mata duree jedhutu Ustaaz Farhaanii. Yaa Rahmaan singilii albama Ustaaz Imraan Xaahir Ahadun Ahad jedhu keessa singilii yookaa baaqqee nashiidaa maal jedhu jette? Yaa Rahmaan isatu isiniif kenname. Ustaaz Farhaan, maal jettan? Jazakumullahu khairan. Maqaa Rabbii, qul id'u Allaha aw id'u Rahmaan, maqaa guddaa bareedaa naa kennitanii fudhadheera. Waan singilii jettan kana immoo insha Allah irra fuusisnee adda baana. Singilii. Haya, inshallah. Hayyee. Assalamu alaikum. Kallattiidhaan. Salaamu jedheen taa'u jedhee. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam, waalaikum salaam, Muhammad. Gara warra shaadaa ol na harkisaa lana. Itti naa dafaa insha Allah. Barakallahu fiikum. Hayyee, obboleewwan keenya, gareen yookaan tiimiin mata dureen Ustaaz Farhaan qabatanii dhufan garee warra shahaadaa ta'edhani. Hundumti keenya iyyuu garee warra shahaadaati. San keessaa immoo Ustaaz Farhaan hedduun keessan hin beektu. Miidiyaa hawaasummaa kana irratti silallee hanga tokko Ustaaz Ibsaan waan isaanii kana dubbachuuf yaalaa turanii jedhanii, Ustaaz Farhaan jechuudha kallattiidhaan sagantaan isaaniif darbee jira jechuudha. Konkolaataan isaan erga jira. Egaa geejjibni isaanii duwwaa galaa fi kastamara gatee guutuu galaa suni boodarra waan murtaa'uudha tiimiidhaanii. Jajjabaadhaa, gastii ergadhaa, 15,000 ol, bismillah, gastiira nama jiru seensiftu. Obboleessa keenya Muhammad, itti fufi, isuma sirra jirurraa eegalla. Namootan addatti immoo isin jajjaaladhuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isin haa tiisu. Isin ummata Islaamaa Rabbiin haa fayyadu. Ustaaz Farhaan gaa osoo kooppii namni godhame silaa kooppii gooneeti. Warra akka Ustaaz Farhaan, warra akka gartee Mucaaz laa yakaafuuna fillaahi lawmata laa'im. Warra akka Ustaaz Ibsaa keenyaa ka gartee qabeenyaaf qabnu, akka Abu Mucaaz, akka Imraan Xaahir, obboleessa keenya ka peejii Imraan Xaahiriin jiru kanallee hin beeku, wal barra insha Allah yoo Rabbiin jedhee raate. Jira waliin beektanii? Ha? Aljazeeraadhaa barka peejii Imraan Xaahiriin jiru. Muhammad Aljazeeraati. Aywa, isa baru. Akkuma isin wallaalee daadoo na bahachuudhaaf amma isaan hin beeku jettanii, ustaaza. Ustaazni illee haajaa keessa na baasuu. Sorry, dhiifama guddaa, Aljazeeraa dhiifama guddaa, dhiifama guddaa, dhiifama Abshira. guddaa, dhiifama Wallahi guddaa. amoota rakkoo tokko hin qabu. Rabbiin bakka jirtanii isin haa tiisu, laakiin osoo namni kooppii godhame kooppii goone isin keenya warra kana. Laakiin addunyaa tana gaa dhiifneetuma deemuu deemna. Addunyaa tana irratti nama faayidaa godhee addunyaarraa deemu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu haa taasisu. Itti aansuudhaan dhiifama gaa'ee dingatiin seeneesi akka wanti isaa dhanaaf hin galle, Ustaaz Ibsaa, osoo xiqqoo fiixa na qabsiiftanii akka waan isaa dhanaan galle xiqqoo ishii, dhiifama gaa. Sirriidha. Tiktookiin akka karaa makiinaati. Namni osuma deemu irra dhufu. Suuqii banamtee teessu ol seente, ati suuqii oowwite. Wanni nu gurguraa jirru har'a. Wanni nu gurguraa jirru har'a Ustaaz Imraan Xaahirtuu nashiidaa isaanii talaffaatti bara dheeraa qaban eebbisiisuudhaaf guyyaa labsaa sagantaa sanirra jirraa seenatu dalagame. Har'a immoo baga Rabbi si fide. Akkasuma Ustaaz Raayyaa Abbaa seenanii jiranii, yaa marhaba yeroo isaan ta'an. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan, Ustaaz Raayyaa. Raayyaa sagantaa reediyootii miti, sagantaa TVti. Sagalee qaban ol godinaa, viidiyoon as bahaa jedhamaa jira. Sagantaan kan reediyootii miti. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Sa'aatii tokko booda nama galchitu isin maali sa'aatii tokko na teessiftanii sa'aa tokko fayyaa. La hawla wala quwwata illa billah. Rabbi nu haa araaramu. Ani manguddoodha quban qabdanuu akkam akkam. Irraan badda. Warra remote harkaa qabutu waa balleessa. Modereetaroonni harkaa qabu sunu nyaate lakki jaran nu nyaate warra remote harkaa. Sa'a tokko fayyaan request isin gaafadhe yeroo sitti naan dhuftee maqaa keenyaan maallaqa kennitu achi turan seene sa'aatii meeqa tura. Request isin Wallahi isin barbaadaan ture isin argine. Nan barreessaan agartanu namni katabaa anaa ba'uudhaa ka'ee tarii arge fakkaata amma sa'aatiin sa'aatii manguddoon raftu sa'aatii taa'amu miti ulfaadhaa galatoomaa. Nashiidaan ani tura keessan dhaga'e iyyuu sababa walitti qabamiinsa kanaa tura keessan dhaga'e. Nashiidaan laffa'amtee dhufti warri baasuun beeka. Ammoo akka kanatti dirree argatee namni hulaa argatee isteediyoomii isteediyomiidha jechuudha. Amma bakki kun amma nama 4000 wayiitu jira waan ta'eef isteediyomii bareedaa isaati jechuudha. Isteediyomii dinqii isaa kan warri wajjin jiru waliin agarre. Nama 4000 wajjin ta'a waliin argu garuu wal dhagaa. Isteediyomii isaayyuu isteediyomii ajaa'ibaati. Kan namni naannoo tokko qofa ittiin keessa hin jirre kan namni inni kaan Kanaadaadhaa inni kaan eessaa bakkuma jijjiiru irraa seenu. Akkana jechuun nashiidaa fuula duratti namni mooraalii argata moodeela ta'a amma namni tokko yeroo nashiidaa baasu moodeela ta'a yoo waan gaarii hojjete akkaataan ka'aa walaloo ka'aan sagalee laffaatii hedduu qabaachuu si'an nan beeka. Akkasuma wajjin immoo maa inni egeree namaa agartee moodeelii barbaada ilmi namaa yeroo ammaa kana keessa. Yeroo ammaa kana keessa moodeeliin nu itti hidhannee deemaa jirru kun moodeelii ilaalcha moodeelii gaarii nu barbaachisa. Moodeelii bareedduu nu barbaachisa. Gara fuulduraatti ijoolleen nashiidaa baaftee jettu kan sagalee qabdu dandeettii qabdu. Waan ajaa'ibaati. Nashiidaan sagalee qabaatan qofaafis hin baafamu. Dandeettii nama barbaachisa. Dandeettii nama barbaachisa. Akkasumas immoo namni Rabbiin wal irratti nashiidaa baasuu wal irratti kennee fi anaaf kenne waan guddaa tokko Rabbiin waa sadii wayii tokko Rabbiin waan inni naa kenne isinitti maxxaafanii tokko wanti inni naa kenne sagalee ittiin gurra namaa biraan ga'an ispaaltii. Ispaaltiin kuni gurra namaa biraan ga'a sagaleen. Sagaleen gurra namaa biraan yeroo ga'u ispaal ani reefan ijanii baha shawaatiin sagantaa daawaatii dhufaa jira. Sagaleen koo kanaa kana wal qabatee diifka ka waan arge argeetu duuchee jechuudhumaaf malee waa biraatiif hin miti. Sagaleen ispaaltiidha. Ispaaltii kam gurra namaa dhaqa. Gurra namaa kana keessa maal fudhatee dhaqa? Makiinaa caccabaadha moo? Makiinaa gaariidha moo? Ispaaltii kanarra kaa ispaaltiin eega taa'abamee ba'ee gatii makiinaatii olii. Makiinaa akkamiitu ispaaltii kanarra deemaa isa jedhu Rabbi naa kenne tokko. Sagaleen gurra namaa dhaqa. Gurra nama kana hundaa dhaqa tokko. Sagaleen gaafa hin jirre inuma deema. Gaafa hin jirus inuma deema. Sagaleen dallaala. Dallaala gurra kan kee hawatee gurra kan kee hawatee akka ispiikariitti akka dallaalaati. Dallaala akka gurra kan kee hawatee gurra kee keessa immoo maal ergaan hin fudhadhee dhufu isa jedhu. Ergaan hin fudhadhee ispaaltii kanarraan bahee immoo ijoollee kana biraan ga'u, uummataan ga'u, dhalootaan ga'u. Yeroo manzumaa baasu yookaanis yeroo nashiidaa baasu waan hin qabuun isinitti himadha. Tokko aayyo guddoo ta'e dhaggeeffadha. Tokko abba guddaa nama waggaa 100 dura dhalate ta'e dhaggeeffadha. Gaafa sana namni haasaa irraa kana akkamitti dhagaa isa jedhu. Tokko baha biyyattii kanaa afaan baha biyyattii kanaa ta'e dhaggeeffadha. Dhiha biyyattii ta'e dhaggeeffadha. Dargaggeessa ta'e dhaggeeffadha. Dubartii ta'e dhaggeeffadha. Durba ta'e dhaggeeffadha. Maaliif jennaan kana hunda yoo ta'e hawaasa itti deemaa jirutu waan kana hundaa wal qabata. Hawaasa itti deemaa jirutu dhaloonni gara fuulduraa dhaloota akka nuti yaadaa jiru kanatti yaaduu ofarii fa'i yaadu fa'i dhufuu mala. Yoo dandeettii kana caalu fa'aa dhufuutu mala. Ammoo maanuwaala sababa tokko waan giraawundiin namaa tokko waan namni irratti ilaallatee moodela godhatu tokko hojjechuudhaa fi Itti ta'aabuu, itti laffa'uu, risaalaan fudhadhee deemaa jiru kun maali jechuu, risaalaan kun, risaalaan fudhadhee gurra namaa dhaqaa jiru kun eessa dhaqaa jirti jechuu. Yeroo dhaggeeffatee ka'e ofitti gaddamoo ofitti gammada? Bakka gammadutti gaddee xiqqoo moo bakka gammadanutti gaddaa? Bakka gammadanutti gaddee moo xiqqoo bakka silaa rifatanutti moo gammada?